kabajamto ta dawato ta fi hordofto ta gammada show kun gammada show torban torbanin ETV afanormo walin taudan risa media kan sinit e sature torbanota shantamilam akasmas kesummo ta saddetami saddeti walin gammada show wagota to ko lakof sejer mare wagato ko kana kesetti bu abai akasmasimmo rakofi balina heddu argudan sadarka kana genyejer mare kabaja wagga to kuffa kenya kanammo mora ETV keset hoggantoo ta fi akasmas hojjettoota ETV afaan oromoolin kabajuudhaaf mooraa isaaniitti argamna guyyaa har'aa kana guyyaa gammachuu guyyaa kolfa guyyaatti kabaja keenya waggaa tokkoffaa kabajachaa jirru waan ta'eef gammachuun guddaan nutti dhagahameera isinis daawwattoonni keenya gammachuun guddaan akkasinitti dhagahamu homaa shakkii tokko hin qabnu egaan hanga xumura qophii keenyatti immoo nu waliin turaa jechaa yeroo ammaa kana ammoo keekii sirna kabajaa kanaaf qophaa'e hoggantoota EBC as bakka kanatti nu waliin jiranii waliin muruudhaaf qophoofnee jirra nu hordofa. Baay'ee gaariidha faayila kana teeleebirriidhaan naaf kenni. Teeleebirrii. Teeleebirrii ingeejjii qabatee dhufeera. Teeleebirrii ingeejjii kaffaltiirraa bilisaan jaallee fi fira waliin. Dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasa'a suuraa viidiyoo fi faayila wal ergaa maallaqa shaamuudhaan qodaa ammuma teeleebir suupper aappii pileey istoor yookaan aappi istoor irraa buusaatii fayyadama. Teeleebir Itiyoo Telekoom. ATM kanaan qarshii galchuu hin danda'ama. Maallaqa galfachuus ta'ee baafachuu ni dandeessu. Nagaheessi isinii kenne ergaa barreeffama mobaayilaan kan isin beeksisu waan ta'eef amansiisaadha. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnaati. Daawwattoota keenya ana waliin ammoo keekii kana muruudhaaf kan asitti argaman Dr. Yaaniyaa Sayid Makki hoggantuu damee reediyoo fi akkasumas immoo Obbo Muktar. Hoogganaa damee afaanota as na waliin jiru isaanii waliin keekii kana murra jechuudha. Akkasumas hoogganaan damee ETV afaan Oromoo obbo Saffaa waliin jiru chaanalii afaan Oromoo as jiru obbo Saffaa waliin keekii keenya kan murru ta'a. Tole jalqaba irratti gammadaa baga waggaa tokkoffaa gammadaa shoo'uun siin gahee baga gammadde siin jechuu barbaada. EBC biyya kana keessatti miidiyaa jalqabaati. Miidiyaan biroodkaastii biyya kana keessatti miidiyaan jalqabaa EBC dha. Akkuma hangafummaa isaatitti indaastirii miidiyaa biroodkaastii dursaa jira. Ammallee miidiyaan fuuldura jiru EBC dha. Sadarkaa tokkoffaa irratti miidiyaa jiru. Egaa sadarkaa kanarratti ammas kan caalu caalatti cimee indaastirii miidiyaa biyya kanaa keessatti biyya darbee biyyoota ollaattis dhiibbaa cimaa godhuudhaa fi hojii guddaa hojjataa jira. Waggaa tokkoon dura bakka hojii bareedaa bakka hojiif tolu hojii miidiyaatiif tolu qopheeffachuu irra ture teekinooloojiiwwan garaagaraa hidhataa ture amma isa keessaa bahee waggaa tokko asi gara qabiyyee cimaatitti amma wanti hundisaa xiyyeeffannaa mana kanaa hundisaa gara qabiyyeetti ta'ee jira. Egaa hojii qabiyyee kana EBC'n humna isaa qofaan guutuu isaa waliin ga'uu hin danda'u. Hojiin qabiyyee aktaroota baay'ee of keessaa qaba. Ogeessas keessa qofa jiru kophaa isaa hojjechuu hin danda'u. Kanaafi balbala saabanee ogeeyyiin ciccimoon damee kana keessatti muuxannoo cimaa qaban akka hirmaataniif haala mijeessuu irratti argama. Haala kanaa waggoota darban keessatti namoonni hedduu garana dhufanii jiranii keessattuu chaanaalii ETV afaan Oromoo waggaa tokko asitti jalqabne kana isa cimsuudhaa fi balbala isaa bannee ogeeyyiin hedduu garan akka dhufanii fi yaalii garaagaraa godhaa turreerra. Ogeeyyota sochii kana keessatti nutti dabalaman keessaa tokko gammadaadha. Gammadaan nama indaastirii miidiyaa naannoo indaastirii miidiyaa kanarraa fagoo hin turre waggaa 10 oliif nan beekaa. Hojiin garaagaraa hojii inni hojjetu jira garuu miidiyaa irraan fagaatu naannoo miidiyaa kana sochii godhaa turee jira. Amma gara miidiyaa miinistiriimii titti seenee jira televizyiinii kenna seenee.
gammadaa shoo jedhee qophii bareeda jalqabee jira. Qophiin kun waggoota darbanii hojii gurguddaa hojjetee jira. Keessummoota namoota Oromoo beekamoo seenaa guddaa qaban, muuxannoo guddaa qaban hedduu fidee waan bareeda hojjetee jira. Amma waggaa tokkoffaa isaa kabaja ta'aa jira. Wanni waggaa tokkotti hojjetame gahee jira. Amma waggaa taa'anu keessatti ammoo waan haaraa waan guddatu sarraa eegama. Akka televizyiinii Itoophiyaatti akka EBC'tti nus dhaabni isaaf dhaabnu keessummaa filachuu irratti waan guddatu hojjetamaa jira. Muuxannoo jalaa dabarsuu irra waan bareedatu jira. Amma ammoo yeroo taa'anu keessatti keessummoota kana kallattii garaagaraatiin filachuu irratti xiyyeeffatanii hojjechoo seenaa isaaniillee sirriitti qoratanii namoota keessa beekumsi jiru, dandeettiin jiru, muuxannoon jiru garmalee guddaadha. Kana qoratanii kana sirriitti baasuu irratti xiyyeeffannaa guddaan hojjechootu isarra jiraata. Milkaa'ina gaarii argatee jira. Indaastirii miidiyaa yeroo hunda guddataa deema. Uf dagannee sadarkaa tokkorra geennee bareeda irra jirra yoo jenne dorgommii jira nu darbanii deemani dubattafnaa. Kanaaf cimee itti fufuu qaba jennaan. Nu gammadaa shoo qofa osoo hin taane ijoolleen Oromoo naannoo miidiyaa kanatti muuxannoo guddaa qaban, dandeettii guddaa qabani kamiifuu balballi keenya banaadha. Yoo dhufanii waan bareedaa nama hojjechuu danda'u kamuu simannee olii hojjanna. Gammadaadhaaf deeggarsa guddaa godhaa turree jirra. Ammallee deeggarsa keenya cimsinee itti fufna. Waggaa taa'anu keessatti ammoo hojii kana caalu hojii bareedaa akka hojjetu abdii qabna. Ulfaadhu baga waggaa tokkoffaan si gahe isin jedhagamne galatoomu. Daawwattoota keenya mee ammamoo hooggantaa chaanaalii ETV Afaan Oromoo kan waggaa tokko kana waliin hojjechaa turre obbo Asaffaarraa yaada gabaabduu akkasiin nu kennitan. Galatoomi gammee akkam jirtan daawwattoota keenya. Egaa qophiin gammadaa shoo waggaa tokkoof ETV Afaan Oromoo irraa bifa miidhagaa bareedaa ta'een isin bira gahaa tureera. ETV Afaan Oromoo paartinaroota gurguddoo kan akka gammadaa shoo yookiin riisaa maltii miidiyaa kan fakkaatan hedduu of biratti hammatee gara fuulduraattis hojii gurguddaa hojjechuudhaaf qophii guddaarra jira. Egaa bara darbe kana keessummoota gurguddoo biyya keenya keessatti hojii gurguddaa hojjetan, uummata isaanii fayyadan, akkanumallee immoo dargaggoota ol dhufan kan boru biyya isaaniitiif hojii gurguddaa hojjetu jedhamanii abdii guddaan irratti gatame namoota kana fakkaatan hedduu dhiyeessaa tureera. Qophii kanarraa baay'ee baranneerra, baay'ee bashannanaa turreerra. Egaa gammadaan gara fuulduraattis immoo tattaaffii amma taasisaa jiru kana daran cimsee gara fuulduraatti akka itti fufu ETV Afaan Oromoo abdii guddaa qaba. Deeggarsa nurraa eegamu kamiyyuu gochuudhaaf akkuma yeroo kamiyyuu ammas abdii guddaa qabna gama keenyan. Fedhiin keenyallee baay'ee guddaadha. Akkuma dura jedhame paartinaroota hedduus kan riisaa maltii miidiyaa dabalatee kaanillee dhufanii akka nu wajjin hojjetan haalduree hedduu sirreessinee jirra. Bara ETV Afaan Oromoo gaafa chaanaalii ta'ee as deebi'u paartinaroota jalqaba waliin hojjechuun qaba, waliin guddachuun qaba jedhanii balbala keenya saaqanii dhufan keessaa gammadaa shoo tokko waan taateef nullee ETV Afaan Oromoo sadarkaa amma irra ga'e kanaaf akka inni jaalatamu, akka inni daawwattummaa, akka inni argatu gammadaa shootiin hojiin hojjetamaa ture. Hojii guddaadha. Kun cimee akka itti fufu abdii guddaa qabna. Waan nurraa eegamu irra deebinee isin faana hojjechuudhaaf, waliin guddachuudhaaf ETV Afaan Oromoo yoomiyyuu qophii guddaa qaba. Keessattuu maarkeetingiidhaan namoota gurguddaa akka isaan dhaga'aman, yaada isaanii akka isaan ibsatan riqicha taane uummata biraa akka geenyu waan nu dandeessistaniif galanni guddaan isiniif haa ta'u jedha. Bagga waggaa tokkoffaa gammadaa shoo nu ga'e hundi keessanuu ulfaadhaa. Galatooma. Obbo Asaffaatiin galatooma jecha carraa kanaan maneejimentii EBC akkasumas hojjetoota hundumaa mooraa kana keessatti argaman yeroo nuti gammadaa shoo rakkoo bu'aa bayii garaagaraa keessa dabarsineef nutti yeroo hundumaa obsa guutuudhaan nu eeganii nu waliin hojjechuudhaan waggaa tokko kana guutuu deemuu kan dandeenyu isaantu nu taasise. Sababiin isaan qaamni waliin hojjetan waliigalteen yoon hin jiraanne hojii tokko hojjetanii fiixaan bahuun hin danda'amu. Kana keessatti shoorri keessan baay'ee olaanaa ture. Hedduu galatooma. Ulfaadhaa isiniin jenna.
baay'ee gaariidha. Faayila kana teeleebirriidhaan naaf kenni. Teeleebirrii. Teeleebirri ingeejjii qabatee dhufeera. Teeleebirri ingeejjii kaffaltiirraa bilisaan jaallee fi fira waliin dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasa'a suuraa viidiyoo fi faayila wal ergaa maallaqa shaamuudhaan qodaa ammuma teeleebirri suuppar aappii pileey istoorii yookaan app istoorii irraa buusaatii fayyadama. Teeleebirri Itiyoo Teleekoom. ATM kanaan qarshii galchuu ni danda'ama? Maallaqa galfachuus ta'ee baafachuu ni dandeessu. Nagaheen isinii kennee ergaa barreeffama mobaayilaan kan isin beeksisu waan ta'eef amansiisadha. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnaati. Nama yeroo yaadannee har'a dhangaa waliin buutuudhaan jalqabne harki keenya buutu. Keekiin kun gammadaadha. Suuraa isaatiin hojjetame waan dhufeef. Poolisaa qaba. Daawwattoota. Egaa gammadaa shoo kaleessuma waan jalqabe fakkaatu kun waggaa tokko guute nama dinqaa. Dhugaadha moo dhugaa miti isuma irraa adda baasna dhuguma waggaa tokko guute waggaa tokko kana keessatti waanuma kaleessa reefu jalqabe fakkaatu mul'a. Ani jechan ji'a afur fakkaata garuu waggaa dhagoota waliin kabajna gaafa jedhamu anumtu sarpiraayiz ta'e daawwattoonni keenya illee akkuma kanatti beeku yoom jalqabe innumtu seera lakkaa'e irra laata gammadaa waan mannu. Ammasitu cheers. Gammeen namoota keessummeessaa jira fakkaata. Gamme mi'as gori. Maal gochaa jirtu? Cheers. Gammadaa nyaachaa jira. Keessa waggaa tokko fa'a. Gammadaa nyaachaa. Utuu gammannuu nyaachaa jirra jechuu kooti.